kan gizee biraa barreessuu hin dandeenyu jedhanii diina nurratti duula nurratti baname duula san immooyyuu jarri kun ifuma ifatti wanni isaan lafa kaan Haacaaluun du'uun isaa Jawaar Faat ajjeefamuun isaa OMN biiroon isaa cufamuun isaa gaazexeessitoonni keenya OMN hidhamuun isaanii Oromiyaa keessatti ijoolleen Oromoo hooggantoonni Oromoo ani ijaa fi gurra uummata keenyaa ta'anii jiran akka isaan hidhaman ajjeefaman hangodhaa jiru mootummaatu duula irratti banee jira duula kana deeggaruun irra jira jedhanii waraqata irratti barreessanii kuni waraqata dhuunfatee miti kuni waraqata namni beeku tokko barreesse wanna jedhamu miti kuni waraqata mootummaan biyya bulchaa jiru barreesse akka ta'etti hubatamee kuni duulli sirni nafxanyaa uummata keenya irratti bane ofirraa qoluudhaaf iyyata labsii qeerroon baase ta'uu uummanni Oromoo baase ta'uu guutummaa guututti mootummaa keessa jiru san ala jiru san keessa jirus wanna kana sirriitti hubachuu sarra jira qabsoon kun yan gaggeeffamu kanarratti ta'uu sirna nafxanyaa gizee Hayila Sillaaseen kukufaana kufe jennee abdanne turre gizee Dargiin kukufaana kufe jennee abdannee turre gizee Wayyaaneen buqqaatu faana buqqa'e jennee abdannee turre akkuma jirutti ijaarramee caasaa magaala Oromiyaa keessa jiru irratti fayyadamee diinagdee harkaa qaban irratti fayyadamee biirokraasii mootummaa federaalaa jedhamu kanatti fayyadamee wanna gaggeeffamaa jiru kanarratti qabsoo wanna ta'u akka hubatamuu fi qabsoon kunis hallafarra deemaa jiru uummanni keenya qarree fi qeerroon keenya kana hubatee raawwatee ta'u gaggeessaa amma labsii amma beekana magaalota Oromiyaa keessa jiran nafxanyaan mannee keessatti godhate keessattuu Finfinnee irratti xiyyeeffatee raawwatee akka hojjechaa jiru hallafarraa oduu qabnu akkuma beektu manneen nafxanyaa naannoo Amaaraatti miti hin jiru naannoo Tigreetii miti hin jiru Oromiyaa keessa fi sabaaf sablammoota kibbaa kana keessa jira magaalota keessa jira magaalota tana keessatti sirni nafxanyaa kun haga ammaan gabbarree haga ammaa uummata keenyaaf kabajan qabu afaan keenyaaf kabajan qabu mana hidhaa gootota keenyatti manni murtii isaanii qeeraa gootonni uummanni Oromoo keessaa ba'an akka Jeneraal Taaddasa Birruu fa'aan dhoggaa 50 manadhaa kan itti ajjeefaman har'aas ijoolleen Oromoo gootonni Oromoo bakka itti hidhaman bakka itti ajjeefamuudhaaf qophaa'an har'uma akka itti sirbaa oolan yoo argite Haacaaluu ajjeefne Doktor sanatti deebina Haacaaluu ajjeefne nafi xadaree dajane na dubbuma isaatutu walitti hidhata labsiin kun wanna ba'eef ijoon isaa qabsoo sirna nafxanyaa kanarratti gaggeeffamaa akka jiru kun hubannoon kun dargaggeessa keenya keessas jaarsa biyyaa keenya keessas uummata baadiyyaa fagoo jirus hankaluu jirus hunduu hubatee raawwatee mataa tokkoon akka qabsaa jiru halanne oduu lafaa qabu kun ammas irra deddeebi'amee hubatamu wanna irra jiruuf yoo kun namaa galuu baate duulli akka nurratti banamaa jiru yoo nu galuu baate duula kan ofirraa qornee sirna nafxanyaa kan ofirraa buqqisuun bu'uura qabsoo kanaa akka ta'u yoo hubatamu baate xiqqeessinee akka laallefan kan irra deddeebi'a kanuman jedha calqaba irratti dajane. Gaariidha itti deebina bal'inaanii keessattuu Doktor yeroo baay'ee hundeen nafxanyaa Finfinneef Oromiyaa keessa jira kan jedhuun kaaftaa sun maal akka ta'e sirriitti gara boodaatti kan itti deebinu ta'a mee kadroo egaa amma gara Oromiyaa irraa kan nu gahaa jiru odeeffannoon nu gahaa jiru gara sooshaal miidiyaasis akkasumas kara keessatiin kan nu gahaa jiru Oromiyaa keessatti lagannaan gabaa milkaa'aa akka jirudha iddoo hedduu keessatti kanaaf milkaa'uun kun mee kanarraa kana haasofna milkaa'uun kun maal mul'isaa ergaa maaliif dabarsaa bu'aan inni buusu immoo maal inni jetta? Dajane hedduu galatoomii nagaan asittuu gad deebitee qabsootti dabalamuu keetii fi guddoo gammada jira atilleen baga rabbi nagaanii qarriffaa sirna nafxanyaa nama nyaataa kan jala si baase siin jechuu barbaada. Odoo silaa
hiikawwan kana maali waan jedhu inaasa hin induratti Oromiyaa keessa maaltu deemaa jira waan jedhu waan lafirra jira namaaf kennine eessattu jechuun mormiin godhamaa jira eessattu gabaan laguun deemaa jirti eessattu geejjibii cufamee karaan cufame waan jedhu sila namaa kennine deemna akka malee gaariin fakkaata yoo sanna hayyamte san dubbadhee achiin dubatti hiikawwan kana maali ka jedhu boodatti deebi'a. Wanni takkiin ka Oromiyaa gubbaa dhufaa jiru hiikawwan kana maali ka jettee fi bulii qeerroo sirbii jalqabe kun waan hunda ibsu na fakkaata. Bulii qeerroo. Qeerroon abbaa biyyaati qeerroon biyya bulchaa nafxanyaan kalee miidiyaa habashaatiif miidiyaa mootummaa gubbaattu geeraraa baatee dhaadachaa baatee ka Hacaaluun ajjeefamee jira Jawaarittu hafaa jechaa baatee biyya dhuunfanne maali jetta duuli farri Oromoo sun guyyama takkaanu akka bubbeettu bittinnaahee jira. Oromiyaan karaa hundaanuu kallattii afraanuun Finfinnee dhufu ammaan tanatti jechuun karaa hundaan iyyuu cufamee qeerroon biyya sanii to'atee humni guddaa humna kanaan duratti Abiyyi gaaf nagaa qabu mootorii jijjiiramaa ittiin jedhe jijjiirama gaaf Afrikaa kan guutuu ka fide humna jechuun siyaasaa biyya sanii utubee qeerroon akka feerroo jedhu sunarrallee qeerroon Jawaarii hidhamu OMN biyyatti cufamullee jiraachuu isaa qeerroon feerroo tahuu qeerroon cimaa tahuu qeerroon jabaa tahuu qeerroon humna guddaa siyaasaa suni tahuu kan mul'isutu jira. Itoophiyaan biyya balbala galaana hin qabne biyya lafaan marfamte yoo qilleensi taate malee balbalii galaana ishiin qabaate to'atte hin jiru. Karaa lafaatiin karaa hundaayyuu qeerroon to'atee qeerroon olaantummaa isaa mirkaneessee har'a biyyoo harka qabaate karaa qilleensaa dabarte malee wanni hundinuyyuu harki qeerroo jirti kanaaf bulii qeerroo jechuu barbaanna balbaltii afraanuu Finfinnee seentu karaan Booranaa ka deemu fakkeenyaaf karaan Mooyyalee keenya gad deemu ka Bushooftu ka Qaaqii Qallittii sunarra tiraafikii Finfinneetti dhufu malee Finfinneerra tiraafikiin bakka hin jiru karaan kun cufamee jira. Qeerroo Oromoo qofa mitiyyuu karaa Shaashamannee Arsii Lixaatee gadittu ijoolleen uummattoota kibbaa ka Sidaamalleen akka cuftettu dhagamaa jira karaan kun ka keenya gaffidu karaan sun cufaadha karaan Harargee ka bahaa ka Oromiyaa cufamee jira magaalii Itoophiyaa ka hirraftu jedhamu Las Vegasin Itoophiyaa awwadaay ka jimaan beekamtu har'a guyyaan raftee jirti hagas hundattu milkaa'ee karaa lixaatiin yoo fudhanne karaan Burraayyuu ka Hoolata Olonkomii Amboo kulleen cufamee jira konkolaataan makiinaan mootummaan eegu ganama deemuu fi carraaqee sunilleen Finfinneetti gad deebi'ee konkolaataa garii tarkaanfii irratti qeerroon akka fudhattetu dubbatamaa jira. Karaan biraa ammoo karaan Fichee ka Gowaatsiyoon ka deemu ka Kiyyuu kunin ka gammoojjii Abbayyaa keessa bahee Goojjamiif Gondar deemu gariin sodaa irraa gariin tarkaanfiin akeekkachiisii qeerroon kenneen karaan kun cufamee jira. Karaan Sandaaffaa ka Shanoo Dabra Birhaanii ka Walloo irra dhufus karaan kulleen cufamee jira balbaltii Finfinneetti galchitu hundinuu cufamee jira. Karaa kan qofa miti. Bakka Abiyyi maadhee kiyyaa godhadhee deeggarsi guddaan dhufaa ka jedhu karaan Jimma cufamee jira karaan Walisoo ka Sabbataa ka deemu ka karaan Tafkii jechuun karaan Tullu Boolloo sanis diilallaa magaala jedhamtu irratti jalbultiin cufamee karaan sun cufaa san qofa osoo hin taane Jimma keessattuu karaan cufamee jira. Karaan Aggaaroo deemuu fi karaan Bonga deemu ka Aggaaroo deemu kun achi gara Bunnoo Baddallee deema sun cufamee jira karaan Aggaaroo deemu ka Kibbaa innis cufamee jira achittu akkas ta'e karaan Adaamaa fi Asallaa walitti fidu dheeraa gubbaatti bakka hedduutti cufamee jira. Karaan Asallaa jechuun Arsii fi Baalee walitti fidu cufamee jira. Karaan Baalee fi Shaashamannee Arsii Lixaa walitti fidu karaan kulleen cufamee jira. Karaa hundaaniyyuu qeerroon har'a olaantummaa qabdu mirkaneessitee mootummaa Abiyyi kan maadheen isaa hundeen isaa deeggarsiisa nafxanyoota magaala Oromiyaa keessa Finfinnee keessa jiran ka Biraane Masqal dubbasuun har'a jechuun mogolee jalattu kirkirsaa yookaan hollachiisaa jirti. Kanattu jira bal'inni waan kanaa hagam tokko deemaa hiikoon isaa maali qeerroo maal gorsinaa maal godhuu qaban ka jedhu itti deebina hagasumatti gabaabsuu dajane. Gaariidha Kadiroo mee gara Ziyaadittan darba egaa akkuma warri duraan lamaan dubbatanii jedhanitti qeerroon har'a milkaa'aa akka jirudha. Keessattuu qaroo uummata Oromoo kan ta'e Hacaaluu erga ajjeesanii sana booda immoo Jawaar Mohaammed
abbaa qeerroo kan jedhamee fi qeerroodha karaa tooftaa adda addaatiin baasuudhaan qabsoo kana akka milkaa'u kan godhe edda hidhanii booda sana booda qabsoon kun hin fashalaa kan jedhudha qeerroo addaan irree hiramee qeerroon kan jedhudha mee kanarraa ka'uudhani qeerroon diigamee si'achi waan hojjetu jedhanii warra abdii godhatanii duraan mataa gadi qabatanii har'a baay'ee awwaara kaasanii sirbaa jiranii fi tarkaanfiin idda boodana qeerroon sadarkaadhaan fudhataa jiru kana ziyaadatis qeerroon atti fakkaata akkamitti ilaaltame? Galatoomii Dajanee duraan dursee akkuma obboleewwan kiyya jedhan baga rabbiin nagahan diina keessaa si baasee qabsootti si makee baay'ee gara tokkoon baay'ee na ajaa'ibe akkamitti jala baatee akka as geette kuni uummata Oromoo hundaaf gammachuu guddaadha baga nutti makamte jechuun barbaada. Waa'ee qeerroo Oromoo waa'ee qeerroo Oromoo har'a irratti wanti akka haarawaatti dubbatamu hin jiru. Qeerroon Oromoo humna akkamii akka ta'e cimina akkamii akka qabu maal dhugoomsuu akka danda'u uummata Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoonni biyya sanii beeku alagoonni kennas sirriitti beeku. Ani haala amma jiru kana yommuu laalu dhugaadha warri aangoo irra jiru kun herrega garaagaraa qabaachuun isaanii ni mala tarii qeerroowwan akka hoggansaatti qeerroo Oromoo dura bu'anii qabsoo uummata Oromoo hogganaa turan yoo kan dhabamsiifnu taate qabsoon kun ni fashalaa ni gufata ilaalcha jedhu qabaatan ta'a haa ta'u garuu kanarraa wanti ani hubadhe maal inni hoggansi siyaasaa akka hoggansa jijjiiramaatti gara aangoo dhufe kuni hoggansa kaleessarraa hin baranne hoggansa seenaarraa hin baranne haala baay'ee garaa nama nyaatuun immoo hoggansa carraa ajaa'ibaa eenyuyyuu hin arganne qisaase jedheetiin ilaala maali jennaan waggaa lamaan har'aa waan uumame hundi keenya beekna uummanni Oromoo dhaaba siyaasaa waggaa meeqaaf jibbaa ture akka alagaatti fageesseetiin ofirraa dhiibaa ture mee jara kanaa carraa kennina yoo tarii jijjiiramanii carraa kanatti fayyadamanii nama ta'anii ummata kana tarkaanfachiisan jechuudhaan amaanaa fuunee isaanitti kennine amaanaa san nyaatanii amaanaa san nyaachuu qofa osoo hin ta'in immootu waadaa hedduu galanii waan waggaa 27 kijiban san qofa osoo hin ta'in waggaa jalqabaa ji'oota muraasa jalqabaa irratti waan hedduu ummata kanaaf waadaa galanii suuta eenyummaa isaanii dhoksaa isaanii ummatatti argisiisanii guutumaan guututti qabsoo ummata Oromoo keessaa bahanii inumaa'uu alagaa fira godhatanii ummata keenya irratti faallaa garagalanii ani akka mataa kiyyaatitti qabsoo amma itti jirru kana kawwaame isaanuma warra hogganaa biyya hogganna jedhaa jiran kana natti fakkaatama isaantu kakaase ummata dirqamsiise dargaggoo dirqamsiise karaarraa maqanii Oromoon haala takkuu tuffatamee hin beeknen haala takkuu arrabsamee hin beeknen haala takkuu cabuudhaaf yaaliin irratti hin godhaminiin wanti hedduu irratti raawwatamaa jira. Wanni deemaa jiru baay'ee nama gaddisiisa haa ta'u garuu tarkaanfiin qeerroon fudhataa jiru nama qeerroo beekuuf waan nama ajaa'ibuun qabu qeerroon kalees humna injifataadha humna haqarra ejjatee deemaa jiru humna haqaaf falmu humna waan namaa waan ormaa barbaadu miti humna mootu akka mo'atus abdii guutuu irraa qabnudha kanuma jedha Dajane. Gaariidha jidduudhaanii egaa ergaa nu ga'u nu garaa jiru karaa keessatiinis akkasumas Facebook irratti lattuu busha walitti qabaa jirti natti fakkaata gaaffii tokko dabaladheen lattuun gaaffii yoo qabaatte gara ishiitti dabarsa mee tokkoon dabaladha Dr. Biraana Masqal egaa akkuma duraan dubbadhee Hacaaluun inni wareegameen galaafatanii Jawaarii fi Baqqalaa Hamzaa Booranaa akkasumas miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo akkasumas immoo hoggantoota dhaaba sana kan kafaa'ootii fi walumaa galatti sabboontoota Oromoo mana hidhaatti naqaa yeroo jiran kanatti
qeerroon addaan faffaca'ee waa tokko hojjechuu hin danda'u keessumattuu dabballoonni isaaniitu gadi ba'anii sirumaa wanti kun hin fashala abjuudha yeroo jedhanitti qeerroon bifa kanaan tarkaanfii akkasii tarkaanfii mul'ataa tokko fudhachuunsaa kun maal mul'isa? Galatoomi Dajane kuni waan inni mul'isu qeerroon oggaa afran oggaa lamaan har'a duras yoo warra har'a aangootti dhufe kana aangootti karaa isaa fide san wayyaanee yoo isaan irraa buqqisu Baqqalaa Garbaafaanti mana hidhaa ture. Dooktar Mararaanis mana hidhaa ture. Warri har'a maqaa abaa'ootiin warri abaa'oon biyya keessa jiranis biyya ormaatitti baqatanii ala turan. Jawaar Duwwaatu achitti isaan keessatti magame Jawaar fi Hamza Booranaa ala itti deebi'anii raawwatanii warra achitti hidhamanii uummanni guutuun dhugaa wanna qabu lafa isaati irratti biyya isaati irratti wanna falmatuuf uummata isaa keessatti wanna falmatuuf sirna wayyaanee haga funyaanitti hidhate ofirraa buqqise. Ammas qeerroo yoo jennu qaama uummata Oromooti dhaabaa miti uummataan qabsaa jiru jechuudha. Mootummaan kun uummata irratti qabsaa jira. Qaamaa miti ijaarsaa miti segmentii qaama uummata Oromooti dhaaba tokko miti qeerroon bakka hundattuu mana hunda keessa jira qeerroon. Qeerroon hirmaate jechuun abbaan hirmaate jechuudha. Haati hirmaate jechuudha. Obboleessi hirmaate jechuudha. Uummata Oromootitu iyyuu mirga isaatiif dhugaa isaatiif qabsaa jira. Diinni kamtuu iyyuu abbaa fe'aa ta'u uummata keenya cabsuu akka hin dandeenye, uummata keenya fixuu akka hin dandeenye, balleessuu akka hin dandeenye haani irratti hubachaa jiru. Uummanni keenya akkuma kanaan dura qabsaa'e ammas qabsaa'ee sirna nafxanyaa Oromoota of fuuldura godhee uummata keenya irratti caaqaa jiru. Uummata keenya ajjeesaa hidhaa jiru. Nurratti rasaasa roobsisaa jiru. Ijoollee keenya hidhaa jiru irratti uummanni keenya garaa kutannoodhaan irratti qabsaa'u akka jiru mul'isaa. Kuni uummatatu qabsaa jira. Mootummaan kuni dhaaba irratti miti, dhaaba kafaawwati irratti miti, dhaaba abaawwati irratti miti an qabsaa jiru. Uummata Oromooti irratti qabsaa qabsoo uummata Oromooti fi qabsoo warra nafxanyaa hedduutti godhamu akka ta'e uummanni keenyaan saaxila ittiin baase jechuudha. Uummata Oromoo duwwaa odoo hin ta'in mooyyuu akkuma duratti Kadiiroon jedhe sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran hunduuyyuu eenyummaan isaanii sirna nafxanyaatiin awwaallame. Afaan isaanii, aadaan isaanii, eenyummaan isaanii awwaallame. Akkuma Oromootitti hangidirfamaa turan uummata Oromoo qabsoo uummata Oromoo dhugaa isaa baranii raawwatanii sadarkaa isaan nufaan dhaabbachaa jiran irratti wanna ceeneef amma uummanni biyya san irratti sirna kanarratti qabsaa'u moodeeliin isaa bal'atee guutummaa guutuutti uummata Itoophiyaa cunqurfamtoota uummata Itoophiyaa guutummaa guutuu fi sirna nafxanyaa kana hedduutu jechuudha. Kanaafuyyuu uummanni keenya alaayis biyya keessayis kana baree raawwatee akkaataa irratti qabsaa'aa jiru jira. Kana duwwaa odoo hin ta'in miidiyaan biyya alaa Haacaaluun du'uun isaa Haacaaluun jiruu isaatiin an uummata Oromootiif godhe caala du'a isaatiin an uummata Oromootiif godhe caala. Haacaaluun guyyaa biyya keessatti sirbu gidee jiru gidee nafseedhaan nu faana jiru uummata keenya duwwaatti isa beekatu. Guyyaa Haacaaluun du'e addunyaa maratuyyuu waa'ee uummata Oromoo maaliif Haacaaluun akka ajjeeffame maaliif Haacaaluun akka qabsaa ture dhugaan uummata Oromoo maal akka ta'e addunyaan ji'a darbe kana guutummaa guututti haguma guyyaa har'aatu akka beeku waan ta'eef qabsoon qeerroo innis qabsoo qeerroo san keessa nama ture isa hoogganaa nama ture innaa qabsoon kun dhugaan kun biyya keessatti duwwaa fira baafatee sabaaf sablammiin fira nu ta'uu duwwaa odoo hin ta'in addunyaan marti dhugaa uummata Oromoo akka baranan ta'e muummichi ministeeraa Dr. Abiy mootummaan isaan hoogganamu kun sirna nafxanyaa akka ta'e nu duwwaa odoo hin ta'in warra faranjootaan biyya alaatis akka dubbii kana baranii dhugaa uummata Oromoo cinaa dhaabbatan sirni nafxanyaa hangizee Minilik ijaarramee sirna Haayila Sillaasee jalatti dagaagee
gizee dargii ittuma fufee wayyaanee jalatti riphee amma mooyyuu biyya alaatiis biyya keessais bakka du'ee ka'ee ijaarramee caasaa mootummaatitti akkuma duratti jedhe caasaa magaalotiititti caasaa diinagdeetitti caasaa miidiyaatitti caasaa hawaasummaatitti caasaa mana amantaatitti fayyadamee ummata keenya nyaachuudhaaf buqqisuudhaaf nurratti qabsaa jiru kun addunyaan akka biyya kana hubatu han godhetu jira kun immooyyuu han ta'eef qeerroo fi qarreen keenya ummanni keenya akka ummata tokkootitti amantaadhaan odoo waliin qoodin naannoodhaan odoo waliin qoodin siyaasadhaan odoo waliin qoodin wayyaanee yoo ofirraa buqqisa san ummanni keenya addunyaa wanna ummata keenya argee har'as amantaan ummanni kun maaliif ka'e maaliif falmachaa jira han jedhu kuni akka hunduyyuu beeku wanna ta'eef qeerroon kanatti of boharuu isarra jira sagaleen isaanii dhagaamee dhiigni isaanii lafa hin banne amma sirni deebi'ee nurratti of ijaaruudhaaf xaaru kun nurra bubbuluu akka hin dandeenye amma achitti fufuu akka hin dandeenye kaayyoon isni galmi qabsoo kanaatis warra hidhaman duwwaa eegsisuu odoo hin ta'in OMN biyya keessatti qilleensa irratti deebisuu duwwaa odoo hin ta'in raayyaan ittisa biyyaa Oromiyaa keessa akka bahu gaafachuu duwwaa odoo hin ta'in sirni kun diigamee sirni walqixxummaa akka dhufuuf uummanni keenya qabsoon inni godhaa jiru sagaleen isaanii akka dhagamu waan ta'eef biyya keessattis biyya alaatittis warri isa diigne jedhanis akka isaantu diigama malee uummanni keenya akka hin diigamne qeerroo balleessina warri jedhanis isaantu bada malee qeerroon akka hin banne warri uummata keenya cabsine jedhanii yaadanis isaantu caba malee uummanni keenya akka hin cabne tarkaaffiin guyyaa 5 fi gizee gabayaa lagannaa qeerroon godhe akka atuu biyya san turtee diinagdeedhaan mootummaa kana raasee laaffisee kisaaraa guddaa keessa akka seessiseen beekna haan amma calqabame kun immooyyuu san caalaa isaan raasee san caalaa isaan miidhee san caalaa ummatni Oromoo akka dhagamu biyya san keessatti duwwaa odoo hin ta'in addunyaa irratti akka dhagamu sadarkaa itti ta'e waan ta'eef qeerroon Oromiyaa guutuutti Hararii Arsii Baale Jimma Ilubaaboor Wallagga Shawaa Booranaaf Gujii wal odoo hin jedhin bakka mara walitti mirmatee sagalee tokkoon iyyaa walii dabarsee raawwatee ta'u as ga'uun uummanni keenya ammas uummata goota ammas uummata biyya sanuu ofiif dhiisi ta'u biyya sanuu uummata keenyatti ijaaree ammaa achi of danda'ee of kabachiisee biyya sanirratti kabajaan sadarkaa itti jiraatutti ce'uudhaaf balbalarra geenyee jirra.